بريد ربي حاباسوف كلام بروان واسون قبل برا نميتون بر وانو متير في موفر تملي بروان تكفايدان قبو مالي في مرتي سانتات هارين تجالا جيبسي بربادا فاي نمني تو كودانغي سوندان داو سيغلي نمني تو كودانغي سوندان داو ani guyyaa takkayyuu waan akkana kanatti isa dubbadheellee guyyaa takkan beeku maaliif miidiyaa irratti argaa biruma darbasii galee maaliif simbiloodha gaafa inni dammoo afaan baasii jaalladhee yeroo isaan walitti deemna yookiin ammoo yeroo isaan waan fidamuu qabu dhufa malee hin jiru wanta akkasii galee jaalalaanii miti kan walitti dhufan yoo inni si jaalladhee ni amma kaadaa jiraate suni rakkoon ka isaati ragaa wajjin qabdan fidii waan akkasiin jeetiin sammuu keessi hiraarsee si dhiiseef sani nama qabaa midhe namni hunduu Mara laki wanni kasi sunis wanti dhamiti ati baay'ee tagagalatoomii haala kullaan isin gana amma beektaa ilmoo namaa bilisa yeruma takka itti himanii ta'a amma boodaan gahaa halaasi. Daraartuu bee wanti qabadhu jaarsaanii. Daraartuu siitaan akkasin jedhini siitaanaani wanti itti himan hin jiru siitaanaani waa ofiirraa dubbattee jirti. Ani yoo inni hayyame rakkoo hin qabu yoo inni jaalatees jedhe jaalala waanan beekuuf wanti godhu hin jiru ani isa malee murteessaan anaa miti ani hin jaaladha na'am dhugaasiiti hin jaaladha na'am kabajaanis jettee jirti isiin waan ofii qabdu fixattee jirti isheen dhugaa ishee waan dhugaa isii jiru tokko dubbattee jirti bakka rakkoon isa bira malee ishee bira miti jechuudha isa birallee rakkoon takka ta jirtu natti hin fakkaanne arraamboo dagaa kunoo amma akkana dubbiin hin eeyyamteef akka inni fuudhu jaartiin fataashoo akkana na godha waa jaartii lammaffaa taate rabba godhuuf dhugaa intalatee akkas taanaan badhaafamuu qabdiyyuu dhugaa rabbii maaliif sammuu mashee eeggee fuudhee jaalala gaabeettaa lafa si gangashitii jaalalli kun isin jaalalli isin qabee beekaa jiru isinos isa bara halkanii laakkatti boccoq godhee ofoo kanamni jaalalli qabee ana naqabeeraa na jaalalli naqabeeraa na gangalchaa ture wana'u garwaan argadheera iyyamteettiif jirti kongiraa walumaa galatti iyyamteef natti fakkaata gurbaan immoo ishin jedhu kaalaasatu rakkoo ta'e bar muudiitti qabata tufuudhe nagaa wal geggeessuu gaariidha mufannoon takka sin jirtu nuti nama tokko saba tokko baay'ee takka galatoomaa ulfaadhaa في daraartulleen obboleeyyan Arafaat Arraambooda marabbaa ani guyyaa takkayyuu gara biraatti fudhadhee ittillee aareen beeku yoo natti aartee jiraatte dhiifama naaf godhi karaa nagaa deemi ani dubbachuulleen feen an akkanuma garana nyaata khalaasi ani intala waan ta'eef baay'een dogongorreellee laalanii obsarreessuudha sii galee ilma dhiiraa dammoyyuu beeki ka gaafa inni nama jaalatee nama faana fiigee wayya malee gaafa nu faarsinee bareedan dhufu maqaan namaallee jira. Na'am dhugamant hundaafuu ati rabbiin waa hundaa isaa milkeessu karaa nagaa deemi yaada kan kee jireenya kan kee irratti furatii godhi wanti hunduu hin dhaqqabama sii galee. Kanaafuu waan keessa kan keetti si dhagame waan yaadde hundaa sirra baateen dubbatini nama guddaa ta'e jabaattee bakka amma jirtu kanaa kaatee nama guddaa taatee akka mul'attu hawwiin qaba yoo natti aarte jiraatte asumaan dhiifamashi naarra darooti wallahi lafeeti yoo sitti naarra naa hundaafuu keerimaafi Arafaati sitti naartu Arafaati dammoo wallahi baay'ee fayyaaletti ansilleen beeku daraartu sirritti Arafaati nama garaa keessa waa namaa qabatu miti nama waan takka beeku miti hedduu fayyaalettidha osoo namni nu waa jedheeni nama waa namaan jedhu miti gallaaltee nama dhiisuudha malee no lake waan akkasitti illee ani yaadee osoo hin jenne choo hin jiraa miti hiree amma isin bari namni nama jaalate isitti hime bar ijaa gurraan qabu yoo dhugaa ta'e jechuudha. Innaa isin yeroo baay'ee yoo waan kiyaasan hin jaalattu yoo inni maqaa kiyyaa kaase hin jaalattu jechuun kun waan isii dura taame waan ta'eef akkasillee sitti hin dhagaamne. Jaalalli jaamaadha. Yaa sanumaaf hin jaabarre jechuun akkasitti hin dhagaamne maqaa kiyyaallee achirratti kaaftee akka waan tokko naan hin jenne ani miidiyaa irratti haa fayyadamu malee asirra bee dubbachuu baay'ee waan saalfadhuuf har'a akka carraatiin jechuun waan simmeetii isii keessa jirtu waan beekuuf gara na nyaatti yaan isii galee. Waliin haasaa daraartu ilaalaal waan waliin haasa'uu qabdan hundayyuu waan hicciitii biraa yoo jiraateetiin hin jedhee keessaan wal dubbisaa wajjin taphadhaa wajjin golfaa wajjin haasaa bakka jiruun addunyaatu xiqqishuudha waan ta'eef jechuudha.
Isin lamaan jechuun akka obboleeyyaniitti jechuudha. Amma bargaa akka nama tokkotti amma ijoolleen dhugaa rabbii dubbachuudhaaf amma ijoolleen harargeedhaa tun beeki dubbiin isaanii guutumaa guututti adiidha beeki. Waan adiin bari adii dheerta malee bari jechuudha. Adii dheerta malee adiin tun bari qilee nama seensisti sii galee waan sitti ragame hunda waan garaan kee yaade hunda gadi baasaa akka barbaaddee waa softee bakki adiitiif bakki itti dhosa illee jira sii galee. Tayyib uuma dagaa khalas aduma beekan uumuma akkanatti uumaman bakka. Nisni jaalallan waan dhoysanii fi waan adiidha himanidha. Akkas kana dhagaifadhu daraartuu naas hima. Nama tokko ni jaalanna nuti dhugaa sana yoo dhufan akkuma jaalannu san caala jibbina nuti. Yaa suni murtee keessan ta'uu danda'an beeku yaani hundaafuu bareedaa miti yaani amalli akkanaa kun bareedaa miti. Nuti adii beekna dhiira tokko jaaladhe asirra bahee gaafa akka barbaade ta'e maatii kiyya xiqqeessaa akka kennatti akka arsitti beeka malee an akka biratti waan hin beekneef bara. Nuti harka argeetitti nama jaalanne orreetii diruma baasnee itti manneetu nu jaalatu nu jaalate nu jibbu booyuuf hin beeknu. Dhiirri akkasiin fedhu beektaa dhiirri akkasiin fedhu asirra baay'ee akka barbaadan yoo haasan nama jibban malee kennan beeku an gara keessan yoo ta'e hin beeku gara kenna akkasi. Akkas yaa bakka jibbinaan bargaraagaramne ammoo baleeyyanii jenne rabbiin yaada muraada keessan siifeeffatillee haa guutu. Rabbi wal sinaa qooduu riskii babal'oo rabbi sinaa kannu arraboota fatiin fi ati obboleeyyan kiyyaa anilleen keerri inshallah giseen bakka yaada muraada kiyyaa sangee abbaa fedhee fiduu danda'a walumaanuu numa laallaa Oromoo nama 239 jirtanii inshallah du'aayi naa godhaa fatiin fi daraartuun obboleeyyan kiyyaa isiniin jedhaa narraa naadinaa hunda keessan giseen waan biraa jee walillee giseen miidiyaa liifi hojiseen akka inni waan biraa naasuinaanaatu godhaa isiniin jedha. Abshiri sillachuu waan taatanii rabbiin jiraatee nama argunu haa taasisu waa'ee fatishaallee waa'ee kan keellee waa'ee daraartuullee hunda rabbiin nu agarsiisu umrii nu haa dheeressu illee umrii si haa dheeressu inshallah hundaan argina oduu baanne. Dhagaye isin kasira jirti rabbiin ummaatii rakkitti na duraa furu nama 248 jiran likkiin itti ma likkii. Wallahi maal godhatini mini bakka dubartii yoo obsite wayyaa miti hiriyaati. Haala deemu obsin jiru likkii gisee siin jedhu bari. Baay'ee si jaalannaa obboleettii teennaa kalas. Dhiisi mee fatishaa yeroo ittimtu jira rafaatu dhiisi lubbu yeroo dubbattutu jira amma dammoo bakka gahuudhaaf karaarra waan jirtuu fatuyyuu bakka san gahuudhaaf yaadii ka'ii dubbadhu malee dhiisne aman dubbatiin hooma takka waan si godhanillee waan miidhamtellee waan miidhamallee garuma kan kee keessa obsi yeroon dubbatamutu jira si galee miidhaa wallaahi dhaasiin dhugaa rabbii dubbachuuf miidhaa waan na miidhallee hin qabu jaalalatti isaa waan na miidhallee waan na gootallee hin qabdu garuu nuti warra argeetii horreedii isiniif galu ni gala. Bakka silaalhee ni jiraami. Sinaagalu. Waan nyaatan malee waan dubbatan. Ani argeedha. Ifiin boontuu laal takkitti warra argee ifiin boontuu. Waaqa akkasii jabaadhu ishee lubbiyyee. Ati baay'ee. Aayee darooyee. Daroo Follow wal godhaa isin lamaanii daraartu. Follow wal godhaa keessaa lakkoofsa walii ergaa. xiqqooturra wal loltuuti ba'a. Asaan keessa wal jifachuu barbaadaara. Ba'aan jedhe lakkee tokko baasa malee hin ta'u wal lolti. Wajjin jechuu hin dandeenyu bari homaa wajjin jechuu hin dandeenyu. Keessaa waliin haasaa. Ana natti toltan garuu osoo toltan garuu bilbilaadha osoo waliin haasoftanii na gammachiisa. Darooti dhiifama naa godhee qashte qoshommee takkitti warra arsi. Hangaan irra dura waa siin Hariirra kun qabu. bareedduuti. Sokkornaana. Follow si godhee naa deebisi. Follow deebisiif daraartu. Hayyee si deebisaa ishee.